Hordoftoonni keenya share like. Eekuma. Bareedu akka. Surprise! Isa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu, nagaa keessanii jabaattu? Hordoftoota family, nu nagaadha, alhamdulillah. Kun akkasitti adda guyyaa guyyaa sanyooti an keenya guyyaan guyyaa hundayyuu inuma kabajna, inuma ashaqna. Kabajamu si haa kabaju. Guyyaan kabajnu garuu in ashaqna, yoomiyyuu mabsuuxa jechuudha, mabsuuxa mabsuuxa yoomiyyuu. Waan qabnu nyaanna, nugna, hin taphanna, hin ashaqna jechuudha. Egaa hordoftoota keenya, maaliin dhuftee mukaalee jechuun keessan hin oolu. Maaliin dhufte? Yeroo hedduu, yeroo hedduu habibii kan koo surprise na godha. Yeroo hedduu. Ani immoo hadda maaliif surprise hin goone? Habibii koo maafan surprise hin goone? Wallaahi laazim. Garaa halaphee kan korraa wallaahi waanan surprise godhus hin beeku. Gara immoo surprise kan koo jaallatee dhiisee isaas hin beeku. Surprise na godhu. Wallaahi rabbi beeka. Waan surprise godhu kana immoo hin beeku waan isaa. Egaa surprise maal jettee gammadtaa? Wallaahi hin beeku. Bee wallaahi. Wallaahi rabbi naa gulaani. Isa namni walitti mee godhu jenne kun waan ta'e tokko isin haas hin dhufne, waan quba qabu isin qabu, waan ta'e walumaan laala. Surprise kan koo garuu jaallatee dhiisee isaa. Waan ta'e walumaan ilaallaa. Yaa rabbi nagaa buusi gaa, waan ta'e hin beeku waan. Surprise namni eegaa jira. Yeroo dhufe waliin ilaallaa. Like, share, subscribe godhaa, waan ta'e daawwadhaa. Wallaahi anuma waan ta'e hin beeku. Allahu alam. Ija kun heduu higa. Yaa rabbi gooftaa koo Kaalid. Kaameraan immoo Waan ta'e natti himtu waati. keenya share, like, subscribe. Waa ina sodaadha, jabaadhaa egaa. Surprise kootiin milkaa'ummoo du'aa naa godha. Yaa rabbi gooftaa koo, maa inni gaa iPhone wayii naa bitte moo? Ofirraa fuudhuu? Lakki, lakki, hin ta'u. Eh? Hin fuudhin. Eh? Qoy. Taa'i kaa. Nyaati hin baasin. Kaalid maa Kaalid jala inni ajjeesaara. Taa'i Kaalid. Kaalid. Ijjanni dhukkube, wallaahi ijjanni dhukkube ofirraa fuudhuu. Taa'i kaa. As taa'i, wanti natti agarsiise waddi hafiiti. Habibi. Ijjanna gubee. Eekuma. Bareedu akka. Surprise! Isa. Siidha. Siidha. Agartee siidha. Keeti baba. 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 Keeti. Kan keetii? Kan kee hoo? Anaan bitam. Qoy kan yaa harka xuriidhaa hin qabin. Tekinooloojiyaa. Kaadhu ilaali. Meeqa ilaali? 12. Yaa Rabbi. Meeqa ilaali? Yaa Rabbi. Nama kaffalu na godhi gaa. Allahu akbar. Guddate? Deenaano. Wallahi. Egaa hordoftoota keenya, isiin kan koo kana jaallateera. Wallahi galatoomni. Wallahi thank you. Thank you በጣም በጣም በጣም. Kai deemiga. Kai deemitti kaadhu ishii. Si kana kaadhu deemi. Simee qoy kan kana. Inde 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 inde. I I no. Masadee. Mees wallahi mashallah. Kan durbaatii? Waay. Lafa dhiiraati. Bareeddi maashaallah. Like qawxiidha ishee. Wallahi mashallah እናመሰግንሻለን። Thank you. Siifis sanaan godha surprise inshaallah. Allah kaalee. Egaa hordoftoota keenya, surpriseiin kan koo kana fakkaata. Eshi. Naas. Waasti dhagaa. Wallaahi dastanyaadha, galatoomii. Nama bara baraan surprise ta'uu nu haa godhu. Yoo kana fakkaataa caammaan maashaallah hedduu bareedduudha, dhugaa rabbii. Kan waan ta'e wallaahi hin ture kanatti dhugaa rabbis rabbiin argu. Waan ta'e hin barre hin ture. Kana ta'e kun sarpiraayiziin caammaa silippeerii jechuudha. Gin lafti gannaa yeroo birraa kaannaa jechuudha. Yeroo birraa maanni bakka yeroo iddoo bakka wallaahi dhugaa dubbachuu fi Abdulaziz Wanta akka sarpiraayiz ta'ee hin beeku jechuudha moo? Dhugaa dubbachuu fi nu ana irra hedduu ijoollee ana bakka wanti inni sarpiraayiz godhu ofiillee wallaahi akka dhiira tokko tokko bakka of wanti hin ta'u. Egaa ani immoo wallaahi laazee habiibi. Si fakkaatti. Ati waa hunda kooti ishee. Galatoomi wallaahi anis immoo gaaf tokko sarpiraayiz godha. Maan yeroo hundinuu godhaarta rakkoo hin qabu. Maasii cinqame. Sarpiraayiziin kan koo salaan kan koo sarpiraayizii qaba. Si marareera miti? Nama marareera wallaahi nama nagaan kaatu yaa rabbi nama. Kaadhu fixee habiibi. Kunoola nama kanaan sarpiraayizii na godhamee naa galateeffadhaa geetu jire. Bareeda wallaahi dhugaa dubbachuudhaaf caammaa baay'ee bareedudha. Si mararteetti miti? በጣም እናመሰግንሻለን የኔ ውድ ባለቤቴ፣ ወድሻለሁ። ሲንገለቴፈዳ ከነና ቢቶ keetiif galatoomi. Nama kaatee fixu na haa godhu. Galatoomi. Si haa godhu habiibi. Kaaloo galatoomi dhimma madaan. Atoomi. Bareechi galatoomi dhiini. Galatoomi. Ni Nan naafani. bita ishee. Ni naafani. Siifis nan bita ishee. Akkasii bitu. Siifon bitan bisaaqu. Akkasii Egaa hordoftoota keenya sarpiraayizii Akkasii teessee maama. gammadeera. Anillee wallaahi baay'ee baay'ee tokko nan gammade yeroo bitullee bakka yaani yoom galee yoom galee inni kaatee yoom galee inni ilaalee wallaahi laazim rabbi keessa koona argaa inni hin beeku. Qommoo kan koo naqee bitee lillaa tawakkaleetumaan bite. Garuu yoo immoo yoo ati hin jaallanne ta'e hin jedhe yoo yoo abbaa manaa koo hin jaallanne nan deebisa hin jedhe namichaan. Achumaan rakkoo hin qabu nan jedhe dhoqqee irraan kaatee malee hin deebiftu nan jedhe. Egaa hordoftoota keenya sarpiraayiziin koo kana fakkaata. Wallaahi bareeddi. Bareeddi jennaan maashaallah maashaallah. Yeroo baay'ee yeroo hedduu waan tokkoffaarratti waan bituu fi hawwu waan hawwii koo keessaa tokko guuttadheera. Inshaallah immoo waan kan biraa hafe immoo qanuma qaniidhaan qanuma arganneen guuttataa deemna yoo rabbiin jedhee. Abdulaziz kunoo gammachuu cimaatti itti dhaga'ame malkii isaa jaallatee caamummaa isaa jaallatee sarpiraayizii koo jaallatee na gammachiiseera jedha hordoftoota keenya. Gammadeera kan himnaaf gammade. Akkasitti kunoo akkasitti miila isaarraallee akkasitti bareeddi. Kaalidoon immoo anamaaf hin bitamuu jedhee inaafaa jira. Inaafa kaalidoon baay'ee tokko abbaa inaafa. Inshaallah isaafis nan bitaa siifan bita ishee. Akkasii. Isa gommaa qabu siif bitama. Wallaahi gammadeera baay'ee gammadeera. Isa gommaa naa bita. Nama na cabacabaa godha. Gammadeera dhugaa rabbi galatoomi. Egaa hordoftoota keenya. Dhugaan kaatiin jetti kana jetti miti. Bakka yeroo hunda dhugaan kaaddan ishee. እናመሰግናለን si jaallanna nu galatoomii geessu duree keenya nama gumaata gumaata hin deemtu sarpiraayizii sarpiraayizii hin deemsu naa godhu. Yoo hunda keenya lamaan yoo iyyuu inshaalla sarpiraayizuma. Naaf ta'eera jaalladhaa jedhaanii. Bakka Isiniin naa gammadaa naa eebbisaanii. Bakka hordoftoota keenya. Share laayikiidhaan nu hin dagatinaa. Viidiyoo keenya immoo amma dhumaatti nu daawwadhaa. Yaada keessan komentii jalatti maxxansaa. Abbaa manaa akkamiiti? Haadha manaa akkamiiti isin? Waan babbareedu waan babbareedu hojjedhaa waan babbareedu akkuma duraatti dubbadhaa nu gammachiisaa jettanii. Inshaallah amma karoorri kan koo rabbiin jedhee abbaa manaa kan kooti. Qalbii isa gara tokkotti nu deebisee waan babbareedu waan sin gammachiisu malee hin hojjedhu rabbiin jedhee. Kanaan du'aa nu godhaa isiniifis illee du'aa goonaa. Isiniin jedha hordoftoota keenya guyyaan addaa guyyaa kana fakkaata. Baay baay.